biyyi takka kan battu yoo gowwaan takkaahu dabeessi gara aangootti as baheedha. Kana jechuun maal jechuudha? Dabeessa jechuun lubbuun isaa dabeessa, surreen isaa dabeessa, aqleef qalbiin isaa dabeessa, maalummaan isaa dabeessa. Dabeessi fuuldura hin argu, fuuldura hin beeku. Dabeessi ka dabre hin yaadatu, ka keessa jiru hin beeku. Dabeessi keessaaf duubni isaa bineensa. Kanaaf biyya teenya kan daangaa dabarsee balleessee miidhaa jiru namticha takkaahu ammootiyyuu kan waaniin isaa uf wallaale. Maal jetti Oromoon? Namtichi wallaale akka wallaalillee ufitti wallaale jetti. Wallaale akka wallaalillee ufitti wallaale. Hayyoota hedduudha nyaate. Baharraa tahee dhiyatti, kaabarraa tahee kibbatti, saba kamirraayyuu. Namti akka nama Abiyyi kana saba kamirraayyuu beektota biyya saba kamiitu balleessaa jiru ima hin jirre. Nagarreen namni tokko ilmi namaa kun keessi isaa hadhaadha. Keessi isaa onneen isaa gurraatti waan jibbu qaba. Ilmi namaa hundi isaatiiyyuu garuu jibbaan tun yoo obsa hin qabaatin, yoo sabrii hin qabaatin waa balleessiti. Namni kun hayyoota hedduu balleesse. Especially hayyoota Oromoodhaa kan yuunivarsiitii barsiisan irraa ta'e, kan yuunivarsiitii barataa jiran irraa ta'e, kan giraajuweet ta'an irraa ta'e barsiisaa irraa qabee hanga looyaraatitti namni lubbuu ilma namaatiin taphatu nama barmoonni maal akka ta'e, beekumsi maal akka ta'e, ilmi namaa kun maal akka ta'e hubannaa tokko hin qabneedha. Look, duuti Abdul Jabbaar Rabbi jannata isaa haa kennu, duuti akkasii isaan hin malle. Maaliif? Abdul Jabbaar jechuun looyara. Looyara jechuun nama har'a Abiyyi osoo mana hidhaa keessa jiraate isaaf dhaabatu. Look, namti Abdul Jabbaar lubbuu balleesse, harki Abdul Jabbaar lubbuu balleesse, nam afaaniin dubbachuu hin dandeenye takkaahuu nama aqliidhaan waa hubannaa hin qabne kam itti erganii lubbuu san balleesseedha jedhee fudhadha akka mataa kiyyaatitti. Maaliif Abiyyi matu balleessiise? Maaliif namni waanii looyaraa beeku looyara kana ni eeggata ture, eedoo godhee fi eega ture. Mootummaa tokko bara looyara jechuun it is not something easy. Nama har'a abbaa fedhi mana hidhaa keessa yoo jiraate dhaabatee fi irraa falmatee difeensa tahee fi mana hidhaa san keessaa isa baasu tokko irraa ayyibala. Saba hin filatu. Looyarri saba hin filatu. Eenyummaa hin filatu. Maalummaa hin filatu. Gurraacha adii saba kamiyyuu addaan hin baasu. Looyara jechuun seera, rule of law, heeraa fi seera nama surrii isaatiin guutameedha. Nama akkanaa kana lubbuu isaa balleessuu miti. Kabaja guddaatu itti mala. Waa isin yaadachiisa. Lidatu ayyaanooti moo lidatu eenyuun maali? Lidatuudha. Sirriitti beeka garuu ani namticha san haasaya isaa educated man lidatu ayyaalooti. Nama sirriitti beekumsa guddaa qabu. In jaaladha, natti tola. Baay'ee jaaladha. Maaliifi smart brain qaba. Nama sammuu bareedduu cimtuu qabu. Sabni isaa Amaara. Eenyummaan isaa Amaara. Amaarummaatu keessaa calanqisa. Garuu beekumsi isa qabu, beekumsi inni qabu Oromoo miidhuuf hin hayyamu, Tigiree miidhuuf hin hayyamu, Sumaalee miidhuuf hin hayyamu, Guraagee fi saboota sablammoota kamuu miidhuudhaaf lidatu ayyaaloo beekumsi inni qabu hin hayyamu. Yooma neeshinii fedhe ta'e. Look, Jawahar Muhammad, Baqqalaa Garbaa beekumsi isaan qaban baay'ee gurguddaadha. Amaara miidhuuf hin hayyamu sammuun isaanii, Tigiree miidhuuf hin hayyamu. Never ever. Because nama beekumsaan gabbataa, nama sammuu gurguddaa qabu. Look, ijji isaanii they have very talented ego. Kanaaf lidatu ayyaalootiif namni
abukaatoo ta'ee hidhaa keessaa isa baase Abdul Jabbaar rabbi rahmata isaa haa godhu. Nama san Abiyyi har'a nyaate. Nama san har'a Abiyyi ajjeessiise. Hacaaluu Abiyyi ajjeessiise. Beektota meeqa Abiyyi akkasitti lubbuu jaraa addatti kitila isii godhe. Kanaaf jaraaf rabbi rahmata haa godhu. Isa ammoo rabbi jazaa isaa har'uma dachii tana irratti rabbi nu haa agarsiisu. Jazaan nama miidhee hin turu. Dura ilmaan deebi'a sanyiin deebi'a jedhan. Sun dhaabbatee jira. Jaarraa keessa jirru barri keessa jiru bara akkasiitii miti. Bara ilmeedhaan jazaan deebi'u miti. Bara nama miidheen jazaan deebi'u. Rabbi jazaa isaa haa deebi'u. Kanaaf wanti tahame waan ulfaataadha. Waan hin malle. Kanaaf nama lubbuu namaa miidhu rabbi isa haa miidhu. Kan dabreef rabbi jannata isaa haa kennu. Abdul Jabbaar baay'ee ulfaata. Haalli isarratti raawwatame nama sadarkaa kanaan hin malletu sadarkaan hin malle isa qaqqabe. Hin maluun ture. Looyara jechuun waan laafaa miti. Nama eenyuun itti hajamu saba kamirraayyuu jechuudha. Sabuma kamirraayyuu nama itti hajamudha. Heeraa fi seera kamii keessattuyyuu looyarri hin tuqamus, hin miidhamus, hin dhiibamus. Haa ta'u bakka hin eeyneen tiruun baatii jedhan. Nama marqaa eegantu qorsoo namaa akaayaa jette Oromoon. Kanaaf rabbi jannata isaa haa kennu dhiifama dubbiitu yunaan deeme. Akkam jirtan nagaan isin irraanfadhe baga nagayaa walitti deebin. An Abdallaa Siraaj. Barmoonni keenya har'aa kan irratti xiyyeeffatu hiikaa jechoota afaan Oromooti. Yeroo dabre Ingiliffaadhaa fi afaan Oromootiin haala diqqaa isaa keessa isinii fideetiniin ture. Akkasuma giraamaras xiqqoo baranneetiniin turre akkaataa itti barreeffama barreessinus baranneetiniin turre amma har'a kan isinii fideetiniin jedhe hiikaa jechoota afaan Oromooti. Yeroo itti aanutti giraamara fida. I hope so. Maaliif irraa turree jirra waan taaneef jechuudha. So hiikaan jechoota afaan Oromoodhaa kan har'aa kana fakkaata qubeeffaadha. Faaxumurree hin qabnu jechuudha. So hiikaa jechoota afaan Oromoo jedha. Wannaa godhu wannaa jala poointi taasisanii faa godhuti. So hiikaa jechoota afaan Oromoo kan har'aa kuni maal jedha isi? Fincaa'aa jedha tureeyyuu fincaa'aa. Fincaa'aa asitee kanatti kana tasa akka barreessedha wahiiti. Fincaa'aa yookaan fincaayaa jechuus ni dandeenya. Kanaan akkanattis waamuu ni dandeenya. Karaa kanaanis waamuu ni dandeenya. Fincaayaa. Fincaayaa jechuun bishaan lagaa kan gaaraa gadi dhangala'u. Fincaa'aan fakkeenyaaf bosona gugurdaa keessa sulula tuyyuu jira. Sulula takkaa ammoo tuyyuu bosonuma gugurdaa wahii keessa jechuudha. Karaan akkanatti bineensonni karaa baasu. Roobni guddaan bosona keessatti yoo roobe jalliqilee yoo ta'e deemee karaa san qabatee jechuudha. Bishaan gaararraa gadi bahu qileetti gadi kanatti gadi garagalee gadi dhangala'a. Gaafsa fincaa'aa jechuu ni dandeenya jechuudha. Inni kan biraa fincila. Fincila jechuun diddaa agarsiisu. Maal jedhaa turte qeerroon? Fincila diddaa gabrummaa yeroo jalqaba yeroo middle age takkaa ummatiyyuu marsaa lammaffaadhaaf fincila xumura gabrummaa jedhan. Booddee namtichaan gadheen kuni waan taane jalatti hin dhugate jechuu. So fincila jechuun diddaa agarsiisuu jechuudha. Fincila jechuun diddaa agarsiisuu jechuudha. Inni kan biraa fincilamuu jechuun aangoorraa kaafamu. Fakkeenyaaf dheengadda Taalibaan mormitoonni Taalibaan mootummaa Afgaanistaan garagalchite maal jedhama jechuudha suni fincilamuu takkaahu ammotuyyuu inni suni aangoorraa buufamuu jechuudha. Inni jedhama akkasiis jechuudha. Inni kan biraa findaaruu jechuun maal jechuudha? Findaaruu jechuun laga ce'uu, laga qarqara deemuu. Findaaruu jechuun yeroo tokko gama biraatiin horii fidanii namni horii horateetiin arge akkenna horii fidanii daangaa namaa yoo ceesisaniitiin dheechisan findaarsisee jedhama. Takkaa ammotiyyuu daangaa namaa ceesisee dheechisees ni jedhama jechuudha. Kan itti aanu
Finiinoo. Finiinoo jechuun garmalee guddaa. Garmalee guddaa. Finiinoo jechuun baay'ee guddaa. Daarii wanta dabre, wanta wasana dabre, wanta guddinni isaa haalaan guddaa tahee jechuudha. Wanta wasana dabre. Wasana dabre. Darbe. Baay'ee guddaa. So huge. Wanta jedhamu sanii jechuudha. Finjaala. Finjaala jechuun kan itti aanu finjaala. Finjaala jechuun maal jechuudha? Finjaala. Finjaala. Siinii buna itti dhuganii jechuudha. Finjaala jechuun siinii buna itti dhugan. Siinii didiqqishu. Okay? Sanii jechuudha. Inni kan biraa finniisa. Finniisa jechuun maal jechuudha? Finniisa jechuun dhiitoo fuulaan baatu. Asirratti ammaan yeroo takka asirratti na baati. Asirrattis na baati. Maal jedhaniin? Finniisa jedhaniin. Pimple jedhaniin afaan Ingiliffaatiin. Pimple yookaan ammoo spot jedhanii jechuudha. Finniisa spot. Spottiin jedhaniin yeroo tokko spot. Spot akkanatti barreeffama akkasumatti fakkaata. Spot jedhaniin jechuudha yeroo tokko. Kan biraa abba afaan Ingiliffaa kana asirraa kaasu. Maaliif baay'ee tokko wannaadha yeroo tokko namatti wannan jedhu. Focii. Focii jechuun maal jechuudha? Focii jechuun bineensa adurree fakkaattu kan bosona keessa galtu. Ni ajoofti, ni xiroofti. Isiisaniin focii jedhaniin. Xiriinyi akka waan xiriinyi sin jedhaniini kan akka xiriinyeeti. Xiriinyis hin jedhaniini jechuu maal jechuudha? Focii jedhaniini jechuu. Okay? Inni kan biraa foduu. Foduun maal jechuudha? Foduu jechuun dhodholuu yookaan gadi conqola'uu. Fakkeenyaaf amma yeroo rafaa jiraatu namni tokko akkanatti gadi conqola'ee yoo rafeetiin hin jedhe maal jedhaniin jechuudha? Fode sin jedhaniin. Foduu. Fodee rafee sin jedhaniin. Namni tokko fakkeenyaaf yeroo akka malee rafeetiin hin jedhe hirriba isaa akkana cabee takkaawwa ammotiyyuu morma kana akkana cabsee yoo rafeetiin hin jedhe fondolole jedhaniini. Yaadattu morma akkana micciirachuu dadhabuu yeroo tokko yeroo rafu akkana micciirachuu dadhabuu wanta akkasii ni jira miti. Maal jedhaniin? Fondolee rafe jedhanii gaafa san fondolee rafee mormi isaa wanna ta'uu dadhabee qajeeluu dadhabee jedhan. Akkam godhan biyya keenyatti buna namatti hidhan. Alti shirkii jedhaniiti ani beeku. Buna namatti hidhanii namti suni buna yoo itti hidhameetiin hin jedhe wanti sun irraa bada akkanaa fi akkana socho'uu kan dhoggeetiin hin jedhe kallattii tokko yoo akkana jette si waraana yoo akkana jette si waraana. Because hirribni kan keessuni wanta jallatee rafeef waan fondololtee rafteef akkasitti mormi si jallatee jedhama jechuudha. So barmoonni keenya har'aa kan irratti xiyyeeffate hiikaa jechoota afaan Oromooti. Yeroo itti aanu barmoota biraatiin hanga walitti deebinutti nagayaan jiraadha. Chaayinaaliin kun chaayinaalii afaan Oromooti. Waan gootan isinuu beektan. Isinitti himure like, share, subscribe, comment gochuu hin dagatina. Osoma haasofnu namoonni tokko dislike godha akkana. It's not make sense. Homaa wanti si fayyadu hin jiru. Ka afaan keenya beeku akkasu hin godhu. Ka afaan keenya hin beekne akkas godha. Maaltu akka isa godha beektanii? Lafeetu gowwaa. Guddaallee waliin hin deemne. Ammaaf kana fakkaataa jechuudha. Hanga barmoota biraatiin walitti deebinutti nagayaan jiraadha.